akkan jirtu maatiin jiraatu baga nagaatatan harakan sini qabadhe dhiyaadhe kubbaa miilaa akkamitti silik bilbila keenya irratti ilaaluu dandeenya? Iddoo namni hin baay'anneen kubbaa keenya taaneetu akkamitti ilaaluu dandeenya jettanii baay'een keessa waan qabatan waan na gaafataniif applikeeshinii baay'ee salphaa ta'ee fi fayyadamuudhaaf applikeeshinii gaarii isaa sini qabadhe dhiyaadheera. Applikeeshinichi Live Football TV jedhama. Applikeeshinii kana immoo yaa'u Play Store keessatti arganna jechuudha. Live Football TV jedhama. Applikeeshinii kana daawunloodii goonee fayyadamuu dandeenya. Live Football TV fayyadu kana fayyadamna. Applikeeshinii kana yeroo fayyadamu taphoota kan nuuf fidu. Amma fakkeenyaaf har'a Saatarday Mee 16 dha, qidaamee Mee 16 dha. Iventoota adda addaa jira. Taphoota adda addaa jira. Taphoota irra jiran kana iddoo PTV Sport jedhuu fi Football kan jedhu kana keessatti arganna jechuudha. Isaan kana keessa chaanaloonni jiru. Chaanaloota kana keessatti arganna. Chaanaloota kana keessatti taphoota argachuu kan dandeenyu taphichi jalqabuudhaaf sa'a tokkoon dura arganna, laayivii arganna jechuudha. Taphni sa'a 10 jalqaba yoo ta'e sa'aatii 9 irratti laayivii taphicha argachuu dandeenya. Isa san hordofnee fayyadamuu dandeenya. Interneetiin barbaada. Interneetii fayyadamna. Paakeejii yookaan ammoo waayifaa dhaanis fayyadamuu dandeessu. Waayifaan jiraate oopshinii gaariidha. Isa kanatti fayyadamtu galatooma yeroo gaarii si nyaatamu.